Ramadaana dhumate baatiin Shaabaanaa dhufte baatiin Ramadaanaa warra baranaa kan bare hedduu baatii kabajamtuu Islaamni qoftiin qabdu warra baranaa kan bare hedduu baatii kabajamtuu tan araaramaa Islaamaanin siyaama wayyaa guutuu namaa namuu amantaa isaatiin beekamaa sheekkan keenya warreen ulamaa ga'een isaanii hundaa ol cimaa dhageettiidhaan qeebalan amantaa Islaamaa jaalalaan fudhatan karaa ergamaa warri hordofuu dalee fi dullata qomoon hayyuu ta'u warra gootaa loon warra dalee soddomtu dhalee soddomman duraa sommanni galee sommanni gaachena hin fedhu qoosaa fi qishnaa dilii fi ibiddarraa si deebisaa sommanni naamusaa dheebotaa obaasaa beelawaa nyaachisaa dhugaan Islaamni bilisaa dagatamtuun qabdu sagantaa naftirsiisaa waan gaggaarii mana walii fidaa iidaa hanga iidaa hoo biddeen isa guddaa hoo quluu qoraasumaa quluudhaas ol kenni geesse furaanii ilmaan kooyyee wayfooyyee calanqayyoon calanqooyyee ilmaan bitoo kan bitooyyee qeen sheekanii qeen imaammanii nuuf jecha carraaqanii waan diina Islaamaa Islaamummaa hundeen gadhaabanii diina Islaam barsiisanii quraana qabsiisanii badaa siraaxa diina Islaam cabsanii wal faana guusanii warri akka Imaam Ahmad fi ilmaan ilmaanii isaan warra seenaa bareechanii warri burqaa maddisiisee guyyaa kan arguuf warra dadhabanii abillee diinaatiin qalamanii meeqa warri waliin du'anii Sheek Ahmad Guutuu Sheek Abii Maddisaa Toohida lalisaa sheekkan keenya warra Islaamummaa nu dhaalchisanii darasaa barataa qaariyaan qubsiifataa goroo hunda masgiida ijaaranii ittis azaananii ittis iqaamanii Toohida lalisaa Islaamummaa jiraachisaa ulamaan sheekkanii dhaaltuun ambiyootaa barsiisaa turan ilmaan ummataa warra kaayee kute seenaa dhaabbataa Sheek Abdallaa Waleensuu Sheek Aliyyii Basiiraa Sheek Saddiq Walee Sheek Yuusuf Kurroo Sheek Umar Obbarree Sheek Bakrii Sabaloo Dr. Sheek Mahammad Rashaad Abdullee jazaan isaanii jannataa sheekkan ulaamaaddiin ulamaa ootaa jazaan isaanii jannataa karaan isaanii qabachuuf meeqaa tattaafataa sallallahu alaihi wasallam nabii rabbii karaa isaa dhugaan feenaa qabanneetis irra deemnaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu ji'a araaramaa kan namuu jaalatu ji'a ibaadaa kan Islaamni masgiida guutu ji'a barakaa kan sheexaanni keessaa dhoqatu ji'a namuu khayriin bahee mul'atu ji'a keessa leeylatul qadriin buutu carraa kanaan namni hin aarse hundi rabbii jecha oomfii akkanaa gootu bakka geessan guyyaa kanaa soddomman guyyaa seenaa warra du'eef raammata kan jiruuf barakata